Amalli isaaf hojiin isaa barnoota sana hin fakkaanne jiraachuu danda'a. Ni jira moo hin jiru? Ati sana ta'uu hin qabdu. Waan baratte ta'uu qabdarraan ala barsiisaa yookaan leenjisaa sana ta'uu hin qabdu jechuudha. Ni jira moo hin jiru kun? Kanaaf barruu baratte, sagantaa siyaasaa baratte, tooftaa baratte hundaa yookaan immoo dambiif naamusa Waraana Bilisummaa Oromoo waan baratte dachee kana irratti har'a egeree Oromoo murteessuuf waan kakuu yookaan irbuu galtee an raawwadhus raawwachuu baadhus, inni si leenjise raawwatus raawwachuu baadhus, ati eeguu fi raawwachuun dirqama kee akka ta'e dagachuu hin qabdu jechuudha, akkuma sila dubbanne. Kanaaf waan fafa qabsoo ta'e, amala qabsoo ta'e yookaan waraanni as hin jirre kaleessa dheengadda qeerroo taatee fi bobba'aa gaafa turte waan amala fafee duudhaaf aadaa Oromoo hin taane, caatii yookaan sigaaraa yookaan timboo yookaan haraqee, aadaa Waraana Bilisummaa Oromoo illee kan hin taane waan barte kaleessa hojjetaa turte sana irbuun galte si gaafata waanta ta'eef yaadachuu qabda. Namni gibbii kana yookaan mooraa kana keessaa kana godhu yoo jiraate, inni ofii isaatii irbuu gale itti gaafatama. Ati ofii keetii irbuu galteen itti gaafatamta. Kanaaf Waraanni Bilisummaa Oromoo amma leenji'aa jirtan waraana qubee generation ta'uu keessan beektanii, akka durba yookaan shamarran naqattee amma gaa'ela ishee xumurattutti yookaan abbaa manaa ishee bira amma geessutti sansakkaa durbummaa isheetii eeggattutti, naamusa kabaja Waraana Bilisummaa Oromoo ta'uu keessanii eeggattanii hanga bilisummaatti yookaan hanga wareegamaatti yaadachuudhaa fi eeguun dirqamaa jechuudha. Nuti waa lamaaf deemna. Tokko bilisoomuu, yoo dhibe immoo wareegamuudha. Kana lamaan keessatti seenaa qabsoo keessatti seenaa qabdu qabattee yoo wareegamte, siidaan sirra dhaabbatu bara baraanii akkuma hangafoota qabsoo kanaan dura turanii qabsoo dabarsaa dhaalamayyaa kennaa deema hanga Oromiyaan bilisoomtutti. Yoo bilisoomtes maqaan kee fi maqaan qabsoo kee, maqaan abbaa kee, maqaan haadha kee, hidda irraa dhalatte illee bara baraan ni yaadatama qabsoo sabaa keessatti jechuudha. Kanaaf haga jiraannu keessatti, haga qabsoonnu keessatti waan barannee nurraa eegamu, akka waraanaatti aadaaf safuu Oromoo nurraa eegamu, nyaataaf dhugaatii keessatti, amala adda addaa keessatti, hawaasa keessa gaafa bobbaanu mudannoon garaagaraa jiraachuu danda'a. Namni si dogoggorsu jiraachuu danda'a. Jaarmiyaa irraa kaattee nama lamaa yoo deemte, sadii yoo deemte, hin deemin waraan turachuma. Nama lamaa yoo deemte jaarmiyaa irraa kaattee yakka hojjechuu dandeessa wanta ta'eef, namni yoo wal bira jiraate, jaalli yoo wal bira jiraate, du'arraa wal oolcha, booji'amuurraa wal oolcha, yakkarraa wal oolcha, toora qabsoo keessatti wal tiksa wanta ta'eef, mudannoo hawaasa keessa gaafa sochootu yeroo hundaa karaa nyaataaf dhugaatii, karaa quunnamtii, karaa namaa, karaa hiriyaa yookaan karaa dhalaa yookaan karaa horii yookaan qabeenyaa sitti dhufu achuma dhaabattee itti yaaduun, utuu deebiin kennin, utuu hin dhuunfatin, utuu tarkaanfiin fudhatin, achuma dhaabattee na ilaallata moo nan ilaallatu, sirna moo sirna miti, naamusa moo naamusa miti, ajaja moo ajaja miti, narraa barbaadama moo narraan barbaadamu jettee itti yaaddee deebii waan sanaa deebisuun dirqamaa jechuudha. Kanaaf amma sirran isiniif deebi'a. Waluma bira jirra. Nu waraana qaxanaa kanaa utuu hin taane, Waraana Bilisummaa Oromoo guutummaa Oromiyaa keessatti diina kolaasee injifannoo saba isaatii argamsiisuudha. Waraanarraa waraanatti baduun waan sin ilaallanne, ergama sitti hin kennamne keessa seenuun, amala fafee fedha irratti hundaa'e keessatti kufuun akka sin ilaallanne beektee, akkan sila jedhee, akka durba naqataa guyyaan gaa'ela seetii xumuramutti of eeggattutti, hanga bilisummaatti yookaan guyyaa waaqi sii kenne sirkaa fudhatuutti sansakkaa namummaa kee yookaan Waraana Bilisummaa Oromoo ta'uu keetii eeggachuu qabdaa jechuudha. Asii gaafa ol baatu tokko raafuu fidee, tokko immoo cooma fidee, tokko immoo araqee fidee, tokko immoo bishaan fidee, tokko immoo bareedaan, tokko fokkisaan, tokko xinnaa hiriyaan, tokko guddaan, akkuman sila tuqe. Waan hedduun gara kee dhufuu danda'a. Gaafa sana dhaabbattee maal akka gara kee dhufe beekuun dirqama. Waraana Bilisummaa Oromootti waa sadii dhufa. Waa meeqan jedhe? Sadi. Inni tokko jaalala dhugaa sirraa waan qabuuf gara kee dhufa. Inni kam? Inni tokko. Inni lammaffaan immoo si sodaateetu diinummaa of keessatti qabatee gara kee dhufa yookaan waa sii kenna. Inni sadaffaanoo diinummaa yookaan si balleessuudhaaf gara kee dhufa. Kun jireenya guyya guyyaa keessatti waan hawaasa keessa deddeebinu keessatti si mudatudha waan ta'eef, achuma dhaabbattee waan siif kennamus, waan dubbatamus, waan gara kee dhufus, bitaaf mirga, duraaf booda kee, ganamaaf galgala, halkaniif guyyaa waan sana compare gochuu yookaan immoo xiinxaluun dirqamaa jechuudha. Utuu ittiin seenin, utuu deebiin kennin, utuu hin sooratin, utuu wajjin hin jiraatin. Isinii galee? Jireenya guyya guyyaa keessatti guyya guyyaatti waa si mudachuu danda'a. Ana dhiisi, anarraa mudaa arguu dandeessa. Jaalwiirtuu dhiisi, waamii dhiisi, tokkichoo dhiisi, adamsaa dhiisi. Amala adda addaa, amala fafa ta'e hunda keenyarraa arguu dandeessu. Inni sun sin gashu. Abbaa isaaf itti gaafatama, natu itti gaafatama amala kootti. Ati kan kee itti gaafatamta waan ta'eef, Waraanni Bilisummaa Oromoo naamusaa fi sansakkaadhaan beekama jechuudha. Qawwee miti. Naamusa fi sansakkaadhaan beekama. Waraana sabaati wanta ta'eef. Kanaaf jabaadhaa, akkuma sila jedhee sammuun kee qabsoo kanaaf misoomeera. Tooftaa lolaa, saayinsii waraanaa toora Waraana Bilisummaa Oromoo ABO WBO qabatee jiru gonfattee waraana gahaa taateetta waan ta'eef, waraana gahaa ta'uu kee hojiidhaan mirkaneessuu danda'uu qabdaa. Injifannoo.